السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرجرت فيا ويا بقى جراتني بقى يوم نجيسني كان نجان أرمان نجيس نجان نوالشو برين كان نجاتي بركة نجاتي كان بلسوماتي كان جمتشو كان نسريتي كان جلال في كبجاتي جنة كانت تيان سودان دعوتو تافي هردوفتوني كينيون دكيسن وري حاروة تاني فيديو حسن يوتيوب جلت تفتن دكيسن شير لايك سبسكرايب قولوا دعاتنا دا بقى نوجراتن بقى يروح نجيسني فيديو نماتو كونا كتساق بدأ في فيديو سنيس وقافي صوبة تقول walumaanu hubanna walumaanu waxxarraana walumaanu qulqulleeffanna jechuu barbaadeeti yoo kan dhugaa ta'uu taate immoo yaaddeessaa waan ta'e viidiyoon kuni ilaalcha isaatii fi yaada isaallee naaf hin galle hiika isaatiif illee waan ijuullee በአማርኛም እየተናገረ ነው በኦሮምኛም እየተናገረ ነው ለዚህ ሁላችሁም ተከተሉኝና ከዛ በኋላ የሚለውን ትሰማላችሁ ለማለት ነው akkasumatti warri dhaggeeffatan hundu keessanuu waan boodde inni jiru fi waan boodde dhugaa dhufuu fi dhiisullee walumaan daawwanna saniifu viidiyoo abbaa qabu malee kiyyaa miti warra maqaa konsolaatiin jirutuun waan kana gadhiise kanaafu isin gurra buusuu barbaadeetan illee fidee qabadee dhufee fayyaataa jiraadha hanga dhumaa daawwadhaati yaadatti kenna rabbi nagaan waa godhu mootummaan garuu yoo kan kana dalagu taate dhimma mataa isaatii fi dhimma yaaddoo isaa malee dhimma hawaasaan qabu jechuudha fudhanna kanaafuu nutiif ammoo rabbi jira fatawakkaluu in kuntum saadiqiin jee rabbiini rabbitti tawakkallee jiraannu assalaamu alaykum warahmatullah daawwadha hanga dhuma ከበጀምቶት ወርደፍቶት ፔጂ ሳውዲ አረቢያ ኦሮሞ ኮሚኒቲ ውድ የተከበራችሁ የሳውዲ ኦሮሞ ኮሚኒቲ ፔጅ ተከታዮች አዲስ መረጃ ለቅቄ ነበረ እሱ ላይ አንድ ሁለት ነጥብ ማንሳት ፈልጋለሁ ላልገባችሁ ጽሁፉ ላልገባችሁ ነሞኒ ወዴፈኑ ሰን በሬፈምና ኒኑበቲን ደቂቃ ተቆ ለመከሰት ይስኒ ይፍሳ ሼር ጎዳ ifama livi senu pejin kuni livin senu ture dirqama taanani odeeffannoo peji kanaan qofa dhaqqabe namoonni kijiba namoonni pejin kun illee kijiba jatan pejin kun keessanii dhugaa qofa isinii gabaasa odeeffannoon isaa odeeffannoo cimaa jabaa akka ta'e immoo isinuu ragaadha odeeffannoon argadhe waajjira ministeera Itoophiyaa alat rai xiqqoo namatti ulfaata ani odeeffannoo kana eeguu dhaga'e baay'ee rifadhe namatti yeroo uummanni keenya rakkinarra jirutti wantoota adda addaa rakkoon edoon furamiin mootummaan tarkaanfii akkanaa fudhachuun in ulfaata akkuma beekamu akka idil addunyaatti imbaasii ta'ee konsulaan akka cufamu mootummaan kanaan dura gabaasuun isaanii yaadatama san keessa at least imbaasii fi konsulaan akka addunyaa Itoophiyaa bakka bu'an 31 cufamuun isaa hundi keessanuu dhageettanii ta'a san keessa fakkeenyaaf Minnesota Los Angeles Mumbai akka Kuwait Cairo Bahrain kanneen dabalatee jechuudha biyyoota 30 tokkorratti imbaasii fi konsulaan Itoophiyaa cufamuun mootummaan beeksisee liistii isaaniillee gadhiisee ture achi keessa ka Saudi Arabiyaa hin jiru ture garuu odeeffannoon ana argadhe ministeera haajaa alaatirraa dhifama konsulaan jiddallee hojjettoonni konsulaa jiddaa bultii 15 keessatti gara biyyaa akka deebi'an ajajni darbee jira garuu isaan bira hin geenne mataan hojjettoota hundaa bira ni gayaa borraa eegalee jechuudha hanga bultii 15 tajaajila ni kennanii tajaajila idilee hanga bultii 15 sanni kennanii jechuudha waajjira konsulaa jiddaa jechuudha hojjettoota kana jechuun konsulaan hojjettoonni gara biyya haa deebi'an jedhee mootummaan ajaja dabarse jechuun konsulaan tajaajila kennu san akka dhaabu dirqisiisa kan immoo tarkaanfii mootummaan kanaan dura biyyoota adda addaa irratti fudhatee akkuma isiniin ibse jechuudha gara biyya akka deebi'an kun immoo rakkoo guddaa akka uumuu argisiisa
namoonni keenya rakkina guddarra jiranii economically financially hawaasummaa irratti illee rakkoo guddaa uuma. Fakkeenyaaf namni asii ka'ee dhimma ofii fixachuuf gara Riyaad deemuu hin danda'u. Wantoota adda addaa namoota mana hidhaa jiran kana akkamiin mootummaan akka furuuf akka deemu naaf hin galle. Ammaaf garuu hojjettoonni akka gara biyyaa deebi'an mataa isaaniitiin immoo xalayaan akka isaan dhaqqabu bultii 15 keessatti gara biyyaa akka deebi'an odeeffannoon peejii Saudi Arabiyaa argatee mul'isa. ውድ የተከበራችሁ አማርኛ ለምትሰሙ እዚህ ፔጅ ስር ላላችሁ በዓለም ደረጃ የኢትዮጵያ መንግስት ባወጣው ኤምባሲዎችና ቆንስላዎች ወደ ሀገር ቤት እንዲመለሱ ከተደረጉ ለምሳሌ 31 የሚጠጉ ወደ ሀገር ዘግተው ወደ ሀገራቸው እንዲመለሱ ተደርጎ ነበር። በዛ ውስጥ የሳውዲ የሚመለከት ወይም ደግሞ የጅዳም ይሁን የኤምባሲ የሪያድን አልነበረም ሊስት ውስጥ። ዛሬ ከውጭ ጉዳይ ሚኒስቴር የደረሰኝ መረጃ የጅዳ ቆንስላ ሰራተኞቹን በ15 ቀን ውስጥ ወደ አገራቸው ወደ ኢትዮጵያ ጓዛቸውን ሸክፈው እንዲገቡ ሚል መመሪያ ወጥቷል። ለእያንዳንዳቸው ሰራተኛም ይደርሳቸዋል የሚል መረጃ ደርሶኛል። ይሄ ደግሞ ትንሽ ያስፈራል። ማህበራዊም ቀውስ ሊያስከትል ይችላል። በዚህ ሰዓት ህዝቡ ችግር ላይ ነው ያለው። እስር ቤት ያለው ምን መፍትሄ ማግኘት እንዳለበት እንዴት መሄድ እንዳለባቸው ምን መደረግ እንዳለበት ይሄንን መንግስት ያስቀመጠው ነገር የለም። ምናልባት በእኔ እይታ ይሄ መረጃ ሲደርሰኝ ከውጭ ጉዳይ ሚኒስቴር ማንንም ጋር አልደረስኩም እስካሁን። ይሄ ነገር በኮሚኒቲዎች ምናልባት ነፃ አገልግሎት ለሚሰሩ ሊሰጥ ይችላል የሚል ግምት አለኝ። አሁን ጅዳ ቆንስላ መንግስትን ወክሎ ነው የሚሰራው። ምናልባት ኮሚኒቲዎች ህዝቡን ወክሎ ነፃ አገልግሎት ስለሚሰጡ አንዳንድ አገልግሎቶችን ምናልባት ለነሱ ይሰጣሉ የሚል አለኝ። ለማንኛውም የሰማነው ሰበር ዜና ትንሽ የሚያስደነግጥ ነው። ለምን ብዙ ሰው ነው ያለው እዚህ ጅዳም ይሁን መካም የተለያየ እዚህ የጅዳ ነዋሪ የሆኑት አገልግሎት የሚያገኙት ከጅዳ ቆንስላ ጽህፈት ቤት ነው። እንደዚህ ነገር መንግስት እርምጃ ሲወስድ የሚያስከትለውን ችግር አለመገንዘቡ ትንሽ አስቸጋሪ ያደርገዋል። ለማንኛውም መረጃውን ይሄን ይመስላል። ኢንሻአላህ ኸይር ነው። ምናልባት የታሰሩትም ይሄዳሉ ይሆናል። በኮሚኒቲው በኩልም ሊጨርሱ ይችላሉ። ለምን የተለያየ ችግሮች ስላሉ። ለማንኛውም መረጃውን ይሄን ይመስላል። ኢንሻአላህ አላህ ኸይሩን ሁሉ ይወፍቀን፣ ኸይሩን ሁሉ ይቅጠመን እላለሁ። ለማንኛውም ይሄ ፔጅ ትክክለኛ ፔጅ ሳውዲ አረቢያ ኦሮሞ ኮሚኒቲ ትክክለኛ መረጃ የሚያገኝ ከማንም ከዩቲዩብ ከሚሰሩት ቀድሞ መረጃ በማግኘት ይታወቃል። አብዛኛው ኦሮምኛ ተናጋሪ ምናልባት አማርኛ ለማይሰሙት ለማያነቡት ነው መረጃውን አብዛኛው ጊዜ የማቀርበው። አንዳንዴም ደግሞ እንደዚህ ሰበር ዜና ለሁሉም መድረስ ያለበትን ዜና በሚኖርበት ሰዓት በጽሁፍ እመጣለሁ። ምናልባት አንዳንድ ሰዎች ትችት ታቀርባላችሁ። ለምን በኦሮምኛ አብዛኛው በአማርኛ የሚሰሩት ብዙ ፔጆች ስላሉ ምናልባት አማርኛ ለማይሰሙ ዜጎቻችን መረጃ ለማድረስ ነው። አዲሱ መረጃ ይሄን ይመስላል። ስለተከታተላችሁኝ አመሰግናለሁ። ከበጀምቶተ ሳውዲ ኦሮሞ ኮሚኒቲ ጀለት ያርገብተን ወዴፈኖን አናርገጤ ከና ገባው መቲ አምራ ኤገለ ዶንተይን hanga bultii 15 tajaajila kennuun itti fufa. Hanga sanii garuu akka of qopheessan gara biyyaa akka deebi'amu akkuma isiniin jedhe akka biyyaatitti akka idil addunyaatitti biyyoota 31 ka imbaasii fi qoonsilaan cufame san keessa jiddaan hin jiru tureeyyuu amma garuu jiddaan itti dabalamee jira. Odeeffannoon kiyya odeeffannoo dhugaa ka ta'e kanaan hubattanii haatee bareeddii jennaan karaa kanaa dhufti jedhe Oromoo namoonni odeeffannoon kee kijiba jettan asuu argitanii rabbi khairaa godhu odeeffannoon peejii Saudi Arabiyaa odeeffannoo nama kamuu dura kanatti ittiin boonnaa argadhuudha. Kanaafillee ragaan isinii ibsa bal'aammoo yeroo kanaan wal qabatee jechuudha isinii kenna. Ammatti ka jiru odeeffannoon qoonsilaan Jiddaa hojjettoonni gara biyyaa akka deebi'an ministeerri alaa xalayaa qopheesseefii jira. Yeroo isaan biran gain odeeffannoo na bira gahe kanaan namni odeeffannoo naaf dabarsu yeroo baay'ee galata guddaa qaba. Asirratti
Imbaasii Riyaadii keessaa nama jajjabaa qabna ka Jiddaa keessaa ministeera haajaa alaa jechuudha. Kunniin amma ka fayyadu iddoo odeeffannoo jiran beeran danda'e jechuudha. Kanaaf jabaadhaa peejii keessan jabeeffadhaa peejii maqaa kanaan banamillee jira. Almuhiim hunduu faayidaa dhuunfaa iddoo ta'in faayidaa uummataa dursineetiin hojjetaa jirra. Ka odeeffannoolee isin biraan geennu kennaa addaa wanta addaa yookiin ilaalcha siyaasaa qabaanneeti miti ilaalcha uummataa of keessaa waan qabnuuf isiniif odeeffannoo yeroo baay'ee daddabarsaa. Har'a liivii dhufuu kiyyaan dhiifama liivii dhufee peejii kanaan wanti ibsuu barbaadeef namoonni barreeffama breaking news jedheessan waan hin hubatiniif akka hubatanii sanii fi galatoomaa please maqaa peejii Saudi Arabiyaa Oromoo community jedhamu kabanamee odeeffannoo kijibaa haa ta'u kooppii asirraa godhee dabarsu burjaajinsa uumaa waan biraatii fi miti namni uummata hojjechuu barbaadu immoo maqaa barbaadeen baafachuu hin danda'a. Garuu maqaa fakkaataa ta'een hogguu baasatu namni akka odeeffannoo sirrii ta'ee madda isaan beekamne akka hin arganne taasisaa kennammoo beekamtiin qaba. Peejiin kun mootummaarraalee beekamtii qaba jechuun odeeffannoo hin kennamaaf jechuudha. Imbaasii Riyaadirraa qoonsilaa Jiddaarraa akkasumatti community makka akkuma Saawudiitti beekamtii waan qabuuf kanattuu odeeffannoo yeroon argata jechuudha. Almuhiim galatoomaa yaadota jiran yeroo isin gabaasaa rifannoo keessa hin seeninaa keeyrii dhufaa dhiphina booda bal'ina jiraachuu balaa mootummaan kana qoonsilaan Jiddaa akka gara biyyaa deebi'uu jedhee ajajoo dabarsee saniif immoo furmaata kaa'uu danda'a. Mumkin akkana fakkaatutti qoonsilaa Jiddaa mootummaa bakka bu'aa ikoonomii yookiin kafaltii guddaa mootummaan jaraa kafalaa warroota hojjettoota baasii adda addaa jechuudha. Minaalbaat tajaajiltoota hawaasummaaf jechuudha hawaasaaf communitiin ficiisuu hin danda'a jedhee yaada jechuun fakkeenya paaspoortii tajaajila paaspoortii haa ta'u tajaajiloota adda addaa rakkoo namoota mana hidhaa keessa jiranii kanneen karaa communitytiin community jechuun hawaasa keessaa bayanii warra kafaltii malee uummataaf hojjetu jechuudha. Community wanta haarawaatii miti. Fakkeenyaaf community Makkaan jira, community Jidda jira, community Riyaad jira. Community fi qoonsilaa yookiin imbaasii addaan baafadhaa. Qoonsilaa jechuun bakka bu'aa mootummaati jechuudha. Mootummaa achi kaa'ee kafaltiin hojjeta jechuudha. Kafaltii mootummaatiin. Qoonsilaa yookiin imbaasiin. Community jechuun ummata jechuudha. Ummata keessaa ummataaf hojjeta jechuudha. Ummanni filatee ummata naannoo tokko jiraatu jechuudha. Filatee daqiiqa dhiifama hojii. Communitiin akkuma isiniin jedhe ummataaf tajaajila ka kennu jechuudha. Tajaajila ka kennu. Kanaafuu mumkin fakkeenyaaf tajaajiloota adda addaa imbaasiin kennu hundaa kennuu baatu karaa communitytiin community Jiddaa ta'u community Makkaatiin kennamuu ni mala jedhee yaada. Kanaafuu rabbii namoota hidhaa jiranillee